guddin isaanii kan walirra jirtu. Yoo ciisanis duwidaan malee hin ciisan. Taa'uu tasuma hin danda'an. Yoo ta'an ammoo hirkatanii diriirfatanii kana miila wal gubbaa galchanii akka dagalee manatti ta'an. Takkuma dhiirti akka dhiira teessu harkee hin beekan. Dhugaa keetti. Jireenya akkam yoo ayyaanni akkam ture deemtee maan deemisi nagarajiitti. Ani barba Oromoo harkee tun beekuun bakka Oromoon jirtu deema. Kophaa jirtaa isteeta kophaa jirtaa? Kaayiroo kootu kaawaa xalafeeti. Wanni xalafannee jirti kaayiroo. Akka sanaan ni dhufa baqaa yoo wanni xalafan jiraatu. Ambeer Jawaar Mohaammadiin jaaladha. Abarsilaan Jawaar Mohaammad harka dhee Itoophiyaa galeen dasna jaala. Maa dhugumaa hunda keetti ol taman nyaata subhaan Allah. Amma isuma dhugaa asli dhaggeeffadha. Asxiifachi tumtanii nama haanuutu haaniifoo sagaleen taatan. Anaafillee sagalee ta'a. Akkuma Jawaar Mohaammad guyyaa takka sagalee isaa dhagu. Akkuma guyyaa takka. Jechi isaa tokko qofa dhagootti. Ni beektan hundi keessan hoo kan isa jaalladhu. Jecha maal jedhu barbaadda Jawaaridha. Nagaa qofaan barbaada. Nagaa qofa nagaa itti jaamu. Rakkoon qabate dubbisiina nagaa barbaanna. Rakkoo isaan qabdu? Hin qabu. Nagoonni nageenni rakkoon qabu si dubbisiina ta nagaa. Waadaa si seenaa immoo sagalee isaa si dhageessisu. Ni wallaayi ji. Wallaayi. Kana guyyaan kiyya bareedi ammaan tana gammachuun hin kee buna danfe fedhe. Dibaanata irraa buusee Isa hin jaaladha minaamini jettu kana ani hin beeku mana isa nagaa oromummaa dubbisu minaamini sagalee isaa dhagamu. Hiisi dabar. Akkuma isa jaaladhu qofa baqa haanaa beeku. Akkuma isa jaaladhu jaalala isaatiin amma tanu carashaa. Maa jaalala oromoo hunda jaalataa jaalala kam akkamii addaan fi beekara jaalala ati jettu gurra qooba. Sababa isaa ammoo inni na dhukkubaa jira asli. Jaalala isaatiin jechuudha. Of keessaa dhiqqi mana yaala dhaqqi. Fagoos. Steppii baay'ee gaafa. Suuni akkam beektaa ganaa waa baay'ee si gaafa. Tattaasii godhu qabda Kanaadaa keessatti. Akka Oromoo haasuu qaba. Hiriira baasa. Bakka akka sana wanni Facebook nuti yeellee xiqqoo naaf haa guddatu bakka agisee Facebook nuti xiqqoo naaf guddate tattaaffii godha. Tattaaffii godhi Oromoo diyaasoora biyya faranjii jirtuudhaan kontiroos godhi hiriira baasii maal jedhii sangoota qabsoorratti walitti dhuftan. Adeemsa qabsoo keessa waan rabbi si hir eegga. Talaa taqna dhumarraa matila adeemsa yeroo jira beektu. Yoo karaa sadiin argatte mana isuma asirraa mana tettee jaalattuuf ollaa irra jaalattu kanaan Jawaarin hin argattu. Tattaaffii qabsoo keessa munkin argachuu dandeettu. Munkin Allahu alam. Amma duuba Nasraan uffa sheekha argatte tattaaffii amantii keessa gooteetu argatte sheekha. Sheekotaaf Jawaar addaan. Akka. Amma Nasraallee qabsoora jirti. Wanni argatte eebee deebii deebee fi hin jiru. Namni sheekaa tokko haala famana duraan Nasraan qabdu kana ibiddarraa lubbuu isii baraaruuf rabbiif jecha illee ofitti qabu mala Allaahu aalam. Jawaariin garuu akkasitti argachuu hin dandeettu ka bikoos inni sheekaa miti daawwaan godhu maal hin jedhu adeemsuma qabsoo keessa karaa Jawaar ittiin argattu jechi akkuma doktoraatan jechuudha. Jawaar amma qabsoo dhiisee jira haadhu akkamitti argama? Hin dhiifne wallaahi. Amma kan duraanii caalaa qabsoo cimara jiraayyu amma jechuudha. Namoonni ni dheengadda hojii mari'atu suuraa hojii keessoonni itti gaafatamtoota siyaasa addunyaati. Sigalee barumsarra jira. Namoota garaagaraatiin haala addunyaa, haala Afrikaa, haala Itoophiyaa irratti mari'ataa jira. Lafarratti qabsoo feesbuukii dhiise malee lafarratti kan duraanii caalaa qabsaa jira. So ati mootu qabsaa'aaf qabsaa'aan qabsoomarratti maachi wal godhamanii.
nama qabsara jirooti yoo lafa ta'ettee jaarattee jechuun argitanaad. Baqaa qabsoo seeninaan jechuun feeree ammaan ta'a. Jechuun qabsoon biyya faranjii maali gaafuma hiriirri jiru diyaasporaa kanaan dalagaa dhaabaa koottaa jettanii hiriira baaftaa alaabaa midhaan itti kirreessaa karaa dhaabatanii daawwannaa jedhanii ati bunu dura deemtee maayikii qabattaa. Hin mul'atta kaameraa irratti mul'atta walga'ii garaagaraa irratti hirmaatta koominiitii keessatti bakka koominiitii hirmaachifta maal jettaa akka carraa ta'ee yoo ati jabaatte diyaasporaa kana kontiroolota akka jarraa yoo affeerran jiraate hayyoota kanneen gisee affeerran barbaachise yoo waan kan keessatti aangoo qabaatte simachuu carraa diree xiyyaarate fiduu ilillii kennuu fi teessisuu keessummeessuu isteep baay isteep hoteela qabuu fi xiyyaara qabuu konkolaataa qabuu fi kana keessa hawaasa nagaa wal gaafatanii suuraa wajjii kaataniin yoonee nagari faxaraal bilee biyya amnaallu. Namni kana keessaa yaada gaarii naaf kanneen jiru. Galatami Doktor. Taaptaa goraaree si maal akka mantiin girri gootan. Galatoomii Doktor, namni keessatti kana yaada bareedaa naaf kanneen jiru. Takkiin Ameerikaatti Oromoo bira gala. Takkiin ammoo Albertaatti gala. Takkiin Torontootti gala. Bakka Oromoon jirtutti galeetiin bakka Oromoo wajjin. Edmontonitti gala bakka. Galatoomii yaada bareedaa kana kan nu fayyadu hedduu si galatoomfadha. Hedduu. Seenaa hin dagan. Gama fiyyaan si taasifii hin dhaabaa baada siif seenaa illee. Abdiin kuti laa taqnaxuun raaxmatillaa jedha. Hadiisa jira. Laa taqnaxuun raaxmatillaa. Raaxmata kiyyaarraa abdiin muratinaa rabbitu jedha. Sirraa bareedee jira moo? Maalirraa bareeda yaa boja lajoo haree kunoo ijji kiyyaa na guraachamtee riiba dhabeetiin jira taa'eetu madhisuma kana. Fooltuma isaa kanaan gara gaggalchaa bulagaa. Hirriba keessa na gangalchaa waa'een kan kee jechuun malee waan aanaaf ni hammaata. Meesiraa dhaabbanni kee akkami Jawaarii taa'a ol ka'ime lakkoofsa dee fakkaata qabda. Bakki xiqqoodha dhaabbanna naaf hin ta'u fuula kee dura suba jira hundu duuba suba jira dhaabbachuun naaf hin ta'u kaameraa irraa fagaachuu hin danda'u. Hunduu maali ni lubbu? Duuba dudduubee fi yoo ijjite. Kunoo dhaabbina fi yoo si agarsiisu. Footoon si agarsiisa akka. Anaazar kabira. Maashaarra wotat meeroo is guddu. Harma bareedaa qabda. Kabira. Ilaali harka qabattee dhaabatte. Suuraan biraan jira. Maasha'allah habibti. Maasha'allah. Galata. Lakkoofsa kee keessaa na argi baqa keessaan dubbanna. Annaa maali miseenjara waliin qabnaa mi Doktor? Miseenjara ni sodaadhaan. Lakkoofsa wayii. Wanni hankeen hin qaban fakkaate yoo teleegiraama hanke. Teleegiraamii qabdaa? Waan hin qabu tokko na fakkaate. Sa'aatii meeqa sitti tola? Guyyaa furnaan kana fedhiidha. Boqonnaadha? Kunoon hin qaba bilbila hanqee. Gaafa wayii tokko sitti ajamiin ture bilbila siilii naaf kennaa jee bilbila hanqee fudhadhe achi baay'ina irraan fadhee waan sanii illee. Walii bilbiluure guyyaa qornaan kan. Maarra koo qaba walii bilbilaa fi sheedha. Baqa galgala walii bilbila. Inshaallah.
maqaa bareedaa moggaafattee duraanu maan qaba maqaadha barumti lawaadiyaa fi mulachotu hafe guddaa Suzan ita bye bye.